Yooyyaa harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, ashamaa, akkam jirtu? Sarbama mirga namoomaa Itoophiyaa ilaalchisee gabaasa dhaabbata mirga namoomaaf falmu Amnesty International irraa nu ga'e akka taanutan dhiyeessa. Amnesty International humnooti mootummaa Itoophiyaa lammiilee nagaa ajjeesuu fi mirgoota namoomaa sarbuu ragaa qabatamaan qabaa jedha. Gabaasa haaraa jechuun Jimaata baaseen Amnesty International qorannoo waggaa tokko Oromiyaa Lixaa fi Gujii Lixaatti, akkasumas godinaalee Bahaa fi Giddugaleessa Gondar raayyaa ittisa biyyaatiin, poolisii addaatiin fi qondaalota naannichaa waliin ta'uun dhiibbaa raawwataniin waggaa tokko keessatti namooti 39 ol Gujii keessatti ajjeefamuun, naannoo Amaaraatti immoo namoonni 130 ol dhumu beeksiseetii jira. Yeroo gabaasa itti dhiyeesse kanatti namoota dhuunfaa 80 ol ta'an Finfinneetti, Gondaritti, Ayimbaatti, Walqaayitii fi hawaasa waliin wal arguusaa kan ibsu Amnestiin, bu'aa qorannoo irratti yaada akka kennaniif ministeera nagaa, ministeera raayyaa ittisa biyyaa, koomishinii poolisii federaalaa, bulchiinsaa fi biiroo bulchiinsaaf nageenyaa fi nageenyaa Oromiyaa, koomishinii poolisii Oromiyaa fi biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa akka naannoo Amaaraa, akkasumas koomishinii poolisii naannoo Amaaraa gaafachuusaa ibsee jira. Guyyoo Waariyoo gabaasa Amnesty International kanaa fi Human Rights Watch baase waliin wal bira qabuun gabaasa qindeessee jira. Humnoonni mootummaa Itoophiyaa lammiilee nagaa ajjeesuuf mirga namooma sarbu raga qabatama qabaa jedha dhaabbati mirga ilmaan namaatiif falmu Amnesty International. Riifoormi qabiinsi mirga namoomaa, filannoo waliigal biyyaalessaa, boora'uu nageenyaaf deebii loltuu mootummaa, ejjeecha aadmaleetii fi dhaansi daba cubbuu, Maayikalaawii, Qilinxoo, Qaallittii dabalatee qabiinsi mirga namooma gad fageenyaan ka qoratu Human Rights Watch waggoota 28 darbaniif dab mootummaan Itoophiyaa uummata nagaa, keessumatti Oromoo irra godhaa ture bifa qorannootiin barreeffam fuul 70 caallaf kaa'u mootummaa jijjiirama Abiy Ahmad ta'a. Mootummaan biyyi bulchu labsii yeroo muddama ta Covid 19 ittisuuf baate jala dhokachuun mirga gaazixeessitoota, namoota siyaasaa, quuqamtoota mirga namoomaatiif rogeeyyii miidiyaalee hawaasa mata heeqquu jira ka jedhu dhaabbati teessoo fi Niiwoork godhachuun biyyolla keenya Keeniyaa irra waa'ee dhimmi Itoophiyaa ilaallatu hordofu kun, namooti miidiyaalee hawaasummaa irra waan barreessaniif yookaan waan rakkoo uummata isaanii dhageeffachuuf socho'an qofaaf mirgi isaanii sarbamee mandhaa darbatamuun akka madu'anii jedhe. Yeroo tokko qofa osoo hin taane yeroo sadii oliif mootummaa Dr. Abiy Ahmad himatu Human Rights Watch. Akkaataa seera mirga namooma idil addunyaa fayyaa hawaasaaf jecha mirgi yaaduu fi bilisaan ibsachuu hambisuu yoo danda'amellee, mirga kan sarbuun garuu hin danda'am jechuun gabaasisa kaji lamaan dur mootummaa biyya bulchirra baas keessatti akeekachiise. Ulee aadaa hin qabne hidhamu namootaatiif ijjeecha suukaneessa Itoophiyaa keessatti ta'uu jiran waan mufat fakkaatan dhaabbileen mirga namooma hedduun Itoophiyaa fuuldeeffachuun mootummaa dhiiqqeerrootiin barcuma koora kaag filame ganna 3 akka jaba balaaleffachuu jiru. Human Rights Watch, Amnesty International fi Committee for Protection of Journalists warri jedhan kun sadeen gocha qaamoleen nageenya mootummaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa godhuu jiran balaaleffachuun mormuu jiru. Dhaabbilee mirga ilmaan namaatiif falman kan keessa tokko ka ta'e Amnesty International gabaasa hardhi jechuun Jimaata baasa Oromiyaa Lixaatiif Guji Lixaa, akkasumas godinaalee Bahaaf Jiddugalees Gondar irratti xiyyeeffachuun balbaloomse. Waggaa tokko qof keessa raayyaan ittis biyyaa, poolisii addaatiif qondaaltota naannichaa waliin ta'uun ilmaan nama gatee jechuun himate. Mata duree gabaasichaa kan mirga kabachiisuu dhabuun miidhaa mirga namooma naannoo Oromiyaatiif Amaaraa keessatti raawwataman jedhu. Dhaabbati asxaa keelloo kun Amnesty International mootummaan Abiy Ahmad ajjeecha seeraan ala, hidhaansi jimlaa, seeraan al namoota akka buqqaan taasisuuf miidhaa qabeenya irraan ga'uu jira ariifatee dhaabuu qaba jechuun waamichi dhiyeesse. Sodaa kan irra kaka'e naannolee akka Oromiyaatti, Amaara, Uumatoota Kibbaa, Harariif Dirre Dawaa wal dhabdeen akka uumamtuuf sabab ta'ee jira ka jedhan. Jalqaba bara 2019 mootummaan Itoophiyaa garee nageenya Lixaaf Bagujii irratti hojjetu hundeessee ture jedhe. Gareen kunis kaayoo sochii milishaa gandaa, poolisii adda Oromiyaatiif poolisii idilee, akkasumas raayyaa ittis biyyaatiin deeggaramuun waraan bilisummaa Oromoo yookaan WBO bosona jiru godinaalee lamaanitti argamu hordofu akka qabu ibsa baasus, dubbiin tun shir dhibiin bakka buufamuun bara 2019 qof keessa keessa godin Gujii baana Gooro Doolaatiif godin Gujii lixaana Duddaawwaan namooti 39 ajjeefamu bira ga'ee jeen. Warri ajjeefaman kan keessa 29 kan ta'an aana Gooro Doolaa raayyaa ittis biyyaatiif poolisii Oromiyaatiin yoo ajjeefamani. Namooti 16 immoo Dugdi Daawwaatti manna tokko malee jimlaan ajjeefamu raga qabatama qab jechuun mootummaa Dr. Abiy Ahmad addunyaatti hima. Ji'a Onkololeessa kee Gooro Doola Gandiraroo Dhaddachi Mi'eessa Abdullahi Guluu Alakeetiif Qaanqee Utara Shuree firooti isaanii kawobo deeggartuu jedhuun isaan waabiin ijoollee tan baasuuf dhumnaan dhukaas irra banan ijjeessan ka jedhe gabaasi dhaabbati mirga namooma kun, Gujii keessatti ilmaan nama dabaan ijjeefamuun awwaalallee dhowwataman jechuun jiraattota naannoo waabeffachuun gabaasa isa keessatti eera. Kan maleellee naannoo Amaaraa magaal Goondar gam kaabaatiif bakka hawaasni Qimaant jiraatan miidhaan gandoota akka Arbaabbaa, Walqaayiif Saayinaan raawwatame hedduu ka jedhe dhaabbati kun, haleella hawaasa kanaanis walumagala yoo xiqqaate namooti 130 ajjeefamu dubbate. Ajjeecha namoota nagaa ka naannoo Oromiyaatiif Amaaraa keessa bar bulchiis mootumma Dr. Abiy Ahmad ta'e qaamolee nageenya bal'ise ka qeeqa Amnesty International gabaas kanaan waajir muummich ministeera, ministeer raayyaa ittis biyyaa, ministeer nageenya, koomishiini poolisii akkasumas abbaan lang waligal federaalaatiif wanni kun akka fala argatu waamichi dhiyeessuu gabaas isa keessa baase. Yeroo gabaas kan barreessutti namoota dhuunfaa 80 ol ta'an Finfinnee, Gondar, Ayiwaambaa, Walqaayitiif hawaasaa dhaqe dubbis ka jedhe Amnesty International. Bu'aa qorannoo isaanii kanarra yaada akka kennaniif ministeer nagaa, ministeer raayyaa ittis biyyaa, koomishiin poolisii federaalaa, biiroo bulchiisaaf nageenya Oromiyaa, koomishiin poolisii Oromiyaatiif biiroo bulchiisaaf nageenya Amaaraa, akkasumas koomishiin poolisii naannoo Amaaraa gaafachuu gabaasa isa hardha bakan keessatti dubbate. Kan daawwattan daawwattoota keenya gabaasa addaa Amnesty International humnooti mootummaa Itoophiyaa lammiilee nagaa ajjeesuu fi mirgoota namoomaa sarbuu ragaa qabatamaa qaba jechuun kan baase ture. Sa'aatii oduutii walitti deebina. Waan daawwattaniif galatooma.